Nagayaa. Ayyee, Rabbi nagaa wal nu agarsiisu. Abshiir. Warahmatullahi wabarakaatu, hordoftoota kabajamtoota Muktaar Tube jedhitu, bakka nagaa jirtu isiniin jecha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu, hordoftoota fi kabajamtoota keenya. Akkuma isiniin jennetti, har'aan tana guyyaa akiraati. Magaalaa Yaman keessa ooluudhaaf, magaalaa sanaa keessa ooluudhaaf guyyaa akiraati. Waa bibbitachuu yaana, waan kaanii jiran hadiyyaa xixiqqoo takka faa namaa faa bibbituudhaaf gabbaa jirra. Inshaallah boru ganama subiidhaan kan baanu ta'a. Nu faana turaa isiniin jenna. Inshaallah du'aayiidhaan nu cinaa dhaabbadhaa. Nu jajjabeessaa, du'aayiin nama bira hin jirre ni qeebalamti jedhanii nu godhaa isiniin jenna. Galatooma. Eewaa, akkuma inni jedhetti, inshaallah har'a magaalaa Sana'aa jaalatamtuuf kabajamtuu waggaa dheeraa keessa jiraanne guyyaa akiraati makiinan keessa deemaa jirra. Akkasuma wanni ittiin nu gallu baharaan gallaa, dooniidha, du'aa nu godha. Asumaan namni nutti dhaartanillee, daawwattoonni keenya, karaa deemaa jirra waan ta'eef du'aa nu godha, dhiifama nu godha. Akka tasaa wanni Afoonaan illaa yoo isin nutti mufattan, afoonaan illaa isinin jenna. Nuti kara keenya nama waan tokko nama mufachiisuuf hin dalaynu, wanni nu dalaynu immoo namaa ta'uu dhabuu danda'a. Dogongora keenya ka amma dura irra nu darbaa isiniin jenna, dhiifama isiniin jenna. Akkasii onoo magaalaa sanaa bareedduu tana keessa akkasitti irra bashannanee, achiin booda immoo Finfinnee fi Dirrawaa Oromiyaa hundatti wal agarra kaa. Baadiyyaa biyya abbaa keenyaa faatti wal agarra. Inshaallah ammaaf Baadiyyaa biyya koo. Biyya dhalootaa koo. Na biyya teenya gallee baadiyyaa malee hin dhaabbannu inshaallah. Amma an gaafa hin deema jedhee ka'eeti guyyaa 3 ganamaan kaa beektaa humna qabu didee bakka. Eebar kun amma hirribaa nu jira laala, amma hirribaa kaanee gabbaana. Yaa akkii cinqamee barsiisuuf. Natti dheeratee biyya yaadee jira waan ta'eef. Barsiisuuf akkana ganamaan kaanee yaana. Waa hedduu yaade, amma marqa faa yaade, sheeka, waa baay'ee yaade. Marqa qofaa yaakee waa nyaata biyyaa sana shoomoo baay'annaa. Shuroo, shuumoo. Shumoo, shuuroon biyyaatu, shiroon biyyaatu, muca shuuroon biyyaatu, maashaallah, akkaasii kana gaazaan hin godhani. Akkasitti yaada muraasa kenna, Rabbi nu haa guutu. Inshaallah. Inshaallah ni deebina. Ni deebina, yaada deebina. Maaliif biyya kana hundi akka itti jiraachuu jirru, waraqaan malee jiraachuu jirra, seeraan ala jiraachuu jirra. Hurriyaa nu kennin akka. Hurriyyaa akkana akkasumaan akkuma nama waraqaa qabu jiraanna. O makiinaa oofaa kun makiinaa tiraasmaa oofta, namni siin jiru jiru. Namni mancaa fiqaadis gaafatu hin jiru. Namni mancaa fiqaadis gaafatu hin jiru. Biyyittii biyya freedomiidha. Makiinaa feetu bitatuu dandeetta. Maqaa keenyaan bitannee makiinaas kunoo akkuma argitan viidiyoo deeggaddaa irratti makiinaas akkuma bibbitannee jirra. Muktaaris as deebi'ee bitata. Silaa ammani bita, garuu waan deemu jiruuf. Akkasii gizee gaafa manjaa fiqaate yookaan Jaartii fuunee maamila eewa. Paaspoortii baafannee gaafa dhufne faa funyaanii dubbannaa afaanii miti. Akka ammaa afaan dubbannu kanaa miti, booda jennee funyaanii haasofina. Inshaallah ziyaaraaf, akkasuma ziyaaraaf biyya hedduudha hinaa Itoophiyaa galle. Bakka feetan komentii jalatti biyya. Barreessaa, bakka feetan warra keenya dhaqaa Itoophiyaa Oromiyaa keessa bakka kana kanaan nu dhaqa. Inshaallah asuma warra Dubaay jirtanillee dhufuun oomu. Nuti nu taqabbaluun dadhabinaa, nuti bakka hundarra yaa'u yaana inshaallah Rabbiin. Akkasii kunoo magaalaan sana macarrasaan isii tana. Saba'iin jedhama kun, ilaalaa, karaa guddaadha. Karaa 70 jechuun karaa Eewa. 70 jedhanii nama kana. Yaani inni makiinaa 70 irra oofuu Akka feetee oofuu dandeesse, eewa. 70 Karaa dheeraadha. Dandeessa, karaa dheeraadha. Kun masgiida Yaman guddicha. Akkasii gisee uffata bitannullee yoo nuti mijaa'e waan takka takka isinitti argisiifna. Yookaan illee kama waliin viidiyoo aan irratti wajjin wal agarru taana. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waan irra geenye hundi isinii waraabna. Alaikum warahmatullahi wabarakaatu. الذي يشحن يشحن صح يشحن. Maal bituu adda? مايكي لا في كاميرا. Aywa, ta biraanki. هذا اشوفهم خرجوا الشهر هذا، كيف خرجوا مش عارف، الماء حبه، الماء حبتين. Ustaandii هذا شكله mina. واحد معه كميات، هذا حبه شو باعد، هذا كان شكله في واحد معه ولا Daawwattoota keenya. كبير. Maayikii mina asii bitanna. Wannoo qaba? ما غالي، ما ايش عندكم؟ كنا نبيع بشركه نبيع 86، ماذا؟ هذا يشحن. Meeqa? 500 احسن من مالك. Meeqa sheek? Anuu bitee galuu qaba asira. هذا يشحن ولا هو عليه 700 شيء 750 كذا. هذا يشحن ولا ايش؟ تصرف. ايوه هذا من وين شحال شحال؟ هذيك تبعتها. ها؟ كم هذا؟ تلفزيون صح؟ ها؟ تلفزيون. لا ما اشوف. لا تنزل. بشير راقب انت. بشير حكمه. كم هذا؟ ولا حكى لي طريقة مرة قتلت كم؟ دعاية. ها؟ مرة قتلت لي طريقة دعاية. أو 900. ايش؟ والله. Halkan baadiyyaa keessa yoo deemnu bineensa ofirraa dhorkina. Waraabessaan dhiina. Kaameraadhaaf argite? Maal qaba? هذا شحن على كل هنا. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota fi jaallatamtoota hordoftoota Muktaartuu hundi keessanuu baga naganuu jiraattan isiniin jecha. Muktaar kunoo amma mootu bariitee jirti. Muktaarii fi Jadiid kara biyyaa geggeessuu irratti argamu jechuudha. Kanaaf bariisa biiftuu dura baatu jechuudha. Geggeessuu irratti argamu jechuudha. Jadiid illee fuuldura jira. Rabbi nagaan haa galchuu. Kunoo deemuu jiranii inshaallah Rabbi nagaan haa galchuu. Isinis du'aa godhaa warra jala jirtanii. Kun bilbilaa fi YouTube waan adda addaa sitti dhiiseeti kan inni deemu jechuudha. Naaf harka qaba viidiyoo isiniif gadhiisa. Inshaallah khayrii Rabbi haa godhuu hanga xumuraan faana turaan hordofaan affeeraa keenya hanga geggeessine deebinutti. Kutanii jiranii kunoo salaamaa. Telefoon illee bira hafe. Haa maa salaamaa jaa kota. ልሸኛችሁ በቃ ማሰላማ በሉ። Hai si agarree kam wallaahi si agarree. Mustafaallee galaa jira shaantaa fi naqatee kutee kun Mustafaa keessa deemtee deemuu deemte. Haa. Asi dhufee isin fuudha isiniin jedhee tammaa goolaa isin godhe. Xiqqishuma as seeni jira. يا اخي انت معك هدره، انت كلمتك مكان تدخل، مالك ايش فيه؟ Hin deemin ayin dhufa. ትሄዳለች። ኧረ ትሰብራለች። ላትሰበርም አርክሲ አርክሲ wal eegaa deemaa haa wal gattani. Ani eenyuun hojii deebi amma gisee deebi naani deebi. Mustafaa moo? Abdii mutee. Yaa Rabbi nama geegessuun tana qabdi kun. Eec wallaahi nama geegessuun fedhu wallaahi eega gaafa miirati. Nama geegessuun fedhu abada. Hamzaalleen kan yeroo dheertuu isinirraa bade kun har'aas jira geggeessu irra jira jechuudha. اسمع دام يتشمس شويه كلا سابي عجو يا اخي والله اذا بخير تجد لا تكره. Haa ee abee qabbana wallaahi tan. فانسي بقى ولا انت وراو. Ol fuudhatuma deemanii yoo waan hin ulfaanne keessa jiraate. Maali jedhi? Ayii Hamzaan illee Itoophiyaa galaa jira. Ajaa'iba Mustafaan nama deemu jiru fakkaata. Eeyyuu. Aakhir marraadha. Karaa baaraa Yoo nagaan deemuu baatan asi fuula dhiqatanii ganama suufii baate fuula si marutti hin jiru wallaahi eegamma. Maa nagaatti reega isin saafattanii isin jalaan deebi'u. Khalaas aadii dhiis. Ima jirra haadhaaf abbaan nutullee nutu haadhumaaf abbaan adda baaneetu ima jirra. Si waraabne garaa nama nyaata booda namni booyaa yoo arshi keessa si arge namni kan boonne. Waraabne si ittuma hin galchine odan. Suuta deemaa kaasamaa jarjartan duraanuus kee. Wayyoo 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 yeroon biyya namaa baqattummaa kana qabdi gisee takka wayii sifitti gisee takka adda nama baafti. Ani isin geggeesse gaafa kiyya eenyu na geggeessa yoo isin deebuu baattan. As hin jirtan kaasin yookaan biyyatti haftanii yoo galtan maaltu beekan deebitanii deebitanii. Ganamaan dalaga bobba'anii jiran namni. Ramadaan Ramadaan illee talaabata fiigu jira. Uummanni akka dhaabbatu dafi kaa dafi. Dukkaanni kun takka hin babbanane dukkaanni keenyaas jira. Uummanni Bye bye. Nagaya. Ayyee rabbi nagaa wal nu agarsiisu. Abshiir.